Abdul Nasir mai kita kunci beri baca. Kanan kita. Tiga orang ini. Dia sembarangan. Yo. Masyaallah. Sudah. भैया साहिब sudah sih kita geser. Abdul Nasir Abdul Ghani बहुत dua sini. First time. Oke, ini. Nibarati salata arkana wajib salata Nibarati salata arkana wajib salata Ya baba umma ya ukti nizim karti salata Ya baba umma ya ukti nizim karti salata Yoni salata nakimne azab rabbi nunata Yani salata nakimne azab rabbi nunata Sharti salata sagali komati menu kabata Sharti salata sagali komati menu kabata Kakiti siyang gabatin salani bade ubata Kakiti siyang gabatin salani bade ubata Islamin nada kabaju lama kanakli kabaju Islamin nada kabaju lama kanakli kabaju Ada wale ubaju abrakan udua kangutaju Ada wale ubaju abrakan udua kangutaju Najisa berai kecu jakan owai didi soy bacu Najisa berai kecu jakan owai didi soy bacu Ya Rasulullah senuda sadekapan kiblatis gara galuda Ya Rasulullah senuda sadekapan kiblatis gara galuda Niyagar biti
shatti salata asitti dhumdee hubachuu. Niya qalbitti gammachuu shatti salata asitti dhumdee hubachuu. Ilaahi toofiq wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insyaallah walau kata sila ada silaman dengan pakai Berapa tuh? Baru terkasih mengenai belajar ke dia. Saya kan, kalau babi karena kita terlalu. Ada. Kenal lagi. Terima kasih. Kita lagi jalan kelas ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walau arrantana jollete kan qopheessee dhufe iko waltanii ni boochanfaadha. Garuu durarratti osoo waan eegaa jirtaniif asuma gufuun jirtu karaa gubbaa dhiitee osoo funyoon naqqabdii miila kiyya hiitee yeroo takka hayee yeroo takkaas kufe an obboleessi keessan arraas kunoo dhufe. An obboleessi keessan arraas kunoo dhufe. Walolootuwwan isin onnachiisa isinis hamilee oowwituudhaan mena gammachiisa. Isin hundina nagaa warri gamanaa fi gamaa akkumaatis namatti falmataanis nama. Biyya biyya kamtu shittoo facaafta libaan jaa'u aarsitaa falmataan kun goota jettee nafa aarsitaa. Gaafa biyyaan qabne girgiriidhaan jee girgiraa cabsitaa falmataa yoo tajiraa dhoortaa jettee oduutee labsitaa. Miila qabdee duuba na harkifta duuba fayyatee ishee dukkan dhaltuu na fakkaata kalee kanaaf isine ishee. Miilli kiyya hara galmaani deema abbaan feeneen dhaabu hin gararaminaa jarana kabajaa malee falmataan sodaa namaan qabu. Egaa adiira uffannaa adiira dubbannaa adiira uffannaa adiira dubbannaa dubbiin keenya haqa bismillaadhaan banna garaan keenya qulqulluu uffanniniis adii nageenya lalisna hin barbaannu badii mootila keenyaa duubar nabi Muhammadii. Sallu ala rasulillah. Namni silaa guddaa seera biyyaa cabsee biyya soorar keessuudhaaf labsiin taane labse dhagee labsii jira. Afaan Oromoo dubbachuun diriidha rabbiin kadhatanii warra
eegala. Jallaatiin kana jettanii uumaan keessan jalaa maallaqan hatinaa. Dhiirota battanii baabaan keessan dhufnaaf dhiiganii gatinaa. Waan warroo keessanii toominaa maalitti himadhaa. Gorsaa fi yaadamaa fi onnee guutuusinadhaa. Haati hanna bare muranis hin taa'u. Seera uumamaatii bishaan oloo yaa'u. Naamusa dabinaa waa hunda daddanii. Dubartoonni musliimaa nu morsitan isin hundi naamusa qabdanii. Inni dhiyoomseen quraana qaraanan u'uu jettee baati. Baalagummaan umrii kanaan seegallaan sirra isaan baatu haraaraa sittaati. Namni amma jalaa boodaas hin diriiru. Tuuta sheekaanaa malee tuuta rabbii wajjin yoomillee hin hiriiru. Osoo yeroo qabdanii amala keessan ammoo irraa boodaa. Galma goofaaf diimuritti rabduus akka godhaa. Safuu dhabuun amala jaraatii deemaa jaraaf galchaa. Amala tolfadhaa qomoo keessan tolchaa. Wajjuu hin barbaachisu akka hin moorachaa. Dhibni keeni makiilaanillee dagalchaa. Waanii dogongoreatis natti himaanis siif hin tolchaa. Nama kan bareechu bitaan biti jarana ilaalcha. Nama kan bareechu bitaan biti jarana ilaalcha. Kaayyoo guddaan qaba yeroon bahu manaa. Akkaan galma bahu inshaallah ofitti namanaa. Malaamaltummaa dhabamsiiseetiin biyya keenya tolchaa. Ministeera maallaqaatiin ta'a anaaf biyya bulchaa. Qaama ofii hiikkachuun mallattoo beekumsaati. Hijaabni dubartootaaf waardiyyaa eegumsaati. Qaama keenya saddalachuu amatiin nu ajaja. Hijaabni miidhagina, hijaabni bakka mallattoo qaroomuuti qaalii ta'u akeekaa. Gatii hijaaba keenyaa beekaa qofaaf beekaa. Hijaabni faaya kiyya an hedduu jaaladhaa. Sadarkaa uffata kanaa ulamaa'iin gaafadhaa. Ulamaa'iin osoo lubbuun jirtu ulamurraa baqachaa. Gaafa duutitti dhuftu maaliif teessee boochaa. See aadaa darbanis seejjamaan nuuf hafee. Inni baratee barsiisuutti warra cabsee lafee. Warra beekumsa walii qabe akka hira kuurii. Ulamaa'ii keenya gaarii akka meerkuurii. Namni boonsaa gabbifachuuf nama akkasii. Namni boonsaa gabbifachuuf nama akkasii nyaataa. Yeroo du'e foon haraamiin biqilee dhahanamiif laata. Namni boonsaa gabbifachuuf nama akkasii nyaataa. Yeroo du'e foon haraamiin biqilee dhahanamiif laata. Kurkitee booda hin godhin wal baleessuuf yaadiru. Waan fedhe harkattus obboleessa kan taanu hin jiru. Waan fedhe harkattus obboleessa kan taanu hin jiru. Dubartoonni naman hamatinaa waan gaarii dubbadhaa. Hijaaba keenyaas namuun uffadhaa. Hijaaba keenyaas namuun Dubartoonni naman hamatinaa waan gaarii dubbadhaa. Hijaaba keenyaas namuun uffadhaa. Yoo wallaalte dachiidha wallaantu hawaadhaa. Ija dhiiraa gaccabsuuf hijaabni gawaadhaa. Akka beeyladaatti warri qullaa fiigan yoo har'a bultii jaalan guyyaa boru diigan. Hijaabni sadarkaa ol si fuudhee bakka ulfinaa si dhaaba. Yaa obboleettii musliimaa uffadhu hijaaba. Uffata malee deemuun qaroominaa miti akka hin deemne qullaa. Muslimni seera qaba shari'aadhaan bullaa. Hijaaba uffatan haqa isaa buusaa. Waggaa kuma jiraatu barjaa hatamii duutaa. Hijaaba uffatanii shaggooyyee tapha
jechuudha. Waa'ee dibataa hubannoo ni qaba abbaan kiyya doktooraa nama dibata guddisuuf booda fuulaan doktooraa fuulli isaa horata fakkaataa bifni isaa biqittoo yoo naamanu baatan deemaa gaafataa abbaa kiyya doktoo dibataan ittiin eessan barri beekasafuu naamusa dabuura diinii ni haa hafu dubartii sammuu beene hiiktuu taatus guduttuu dhaqiidha bifaaf magaala tahuu isaanitti argitamaa keessi koo waqqiidha. Bareedina argattee tokko yoo uffattee sidaa dheerina saafoo gubatti naaf ni nutu nagara rabbii deebina abdubara jettanii waan rabbiin ajaje hin dhabsina seera hedduus hin boonina takka lalaan beera. Allahu Akbar. Nama isin gadi suaraan madeessa ni boonde jettafuu qaba uffata dhiisee takkaan deemne hullaa amantiifis islaama qabna shari'aan oollee hullaa dubartiin uffata hin malleessitee dhiibaan deemtu laphee kofoo uffattee haraara dibachaan deemtu akka maaskiraa haphee wanti ganama lallattee hin diriiru galgala furtuu darbitee jirte eega cuftee balbala naamusa osoo hin qabaanne bareedine adda maaliif gowwaa taatee lukkuurra aannan barbaadda. Eegumsi kabajaa yoo baale gatee kabajaa rabbiin nuu kanneen utumaan dagatee yaa dubartii islaamaa yoo dubbatte maayikiraafoona malee biyya dhageessiftaa seeka tabaa kadhataa dalagasiiftee gattee see boochiftaa paawarii akkanaa qabna bahaa rakkoo keessaa dhiira jabduu duuba dubartii jira gurraan ni dhageessa suuratul nisaa qabna quraanarraa suuraa takka guutuu hanga guyyaa qiyaamaatti numa qaraamti quraanarraan buutu dhiirti sunnaa eeggatee yoo baasees areeda suuratul rijaaliif jirtu fuudhaa laalaa quraana bareedaa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Dubartiin hawaasa keessaa gahee leencaa qabdi. Nutis kanaaf barachuu jirra hawaasa. Dubartiin hawaasa keessaa gahee leencaa qabdi. Nutis kanaaf barachuu jirra hawaasni nurraa qaba abdii. Galmaan gahuu qabna amanaa abboodhaaf yaayyoo. Barallee barsiifnaa hedduu qabna kaayyoo. Dhaalina karaatanii namuuna tuffatina. Kaayyoo guddaan qaba hangaan galma gahuu natti hin dubbatina. Manatti hin galin rakkoof harka laattee bakka yaaddanii keessaa yoo itti jajjabaate. Warra roobaan beekan seenaa sadarkaa dhiiratti herreegaas tolcheetiin shallagaa. Giraamara Ingiliishiin korra joofiin hin dalagaa. Of dhaadheessuu fi miti madrasaatu na leenjisuu jira. Madrasaan Bilaal seenaa galmeessee nama hooshanyii firaa. Sheek Jamaal Abdullaa ulamaa'ii keenya. Waa'ee naamusaa isaanii nu gorse kanaaf taane fakkeenya. Ilmoon leencaa hin taatu jedhalloo osoon gogin jiitu jiifan kalloo. Daa'imtaraafis Ustaaz Abdurrahmaan qabna. Osoo nama kanaa qabnu naamusa haala kamiin dhabna. Nama jecha isaa labachiisaa dubbatu. Nama rakkoo hawaasa keenyaatti talee hubatu. Hoogganaa gaarii qabna yoomillee ittiin boonna. Eemaltuu jalqabne wajjin galma geenyee boonna. Leenjisaa gaarii qabna warri biyya laalu warri boon biyya laalu shakkinaanuma. Hamileen hoogganaa keenyaa bakka hanganuma. Akka maqaa kee beekutti kaayyoo keetis yaad kaayyoo keetis beekii yaadannoo ta'uu kaayyoo dhabuutu hanga har'aan gubee doofaan galma malee
الله كوان الله أكبر الله أكبر نيجو لنا نعمل ثاني الله أكبر والله جولنا جايبة قص أبليات كده إنسانيني قال لي سجل كله كنا بتشوف إنت النبوة اليوم كان مالي هندوتا اللي تجينا كجال سنتين كذا كده إنسانيني وريها وري خدوجنا الصوصينا وري ديرا بكاي لعل ديرو مالين جاه ماذا هناشي لما تكتون أمس جولنا تدي مو تكلاني كرتنيني ilmu kegiatan imle pirayana abo bela kana nuar pinuraju sheyni kaynya wasau tira jamal jeri wasau tira mat zinaria ewar ki dene jetana kol agala Allahu akbar Bismillah, Bismillah, maka Rabbi jal kamna. Bismillah, Bismillah, maka Rabbi negalla. Kuyan Allahuni, kuyan Majjudi, awalin nufi, amat islamati. Kuyan Allahuni, kuyan Majjudi, awalin nufi. علاماتي
قرآن ربي تودايو بارندي أكا ربي إكندي أكا هذا بازلي ويتو تنبا بندي يا دبرتي إسلاما قوة همي سيفداما يجمني خبريدا الرمبا سنغم كوما يا دائما صل على محمد برسي فناني دائما خيساني فردوسي بلداني يا بدائي سلمتي إمام برسي سورتي يا بدائي سلمتي إمام برسي سورتي ويا أرahuni ويا لمجودي أول النفيد عملت سلاماتي ويا أرahuni ويا لمجودي أول النفيد قرآن ربي يا ربي غنى موتي كلامهم لغيري الحمد لله شكرا يا إلهي شكرا يا إلهي شكرا يا إلهي ما شاء الله. الله أكبر الله أكبر يولد نمرنا بروانيس وادي كشو خانك إن شاء الله خانك يا سونا دلم هدية كتار دهك Ko khaba kata kati de bisnejra.